Waan jettu ni dhageessa miciyyoo tana. Inuu edaa inuu ammaan tana natti dhaaddatu jirta. Natti dhaaddattaa edaa inuu ati. Natti dhaaddattullee garuu an humaa isnan gootu, humaa isnarraa hin hir'iftu, waa takka isnarraa wanni hir'iftee hin jirtu, waa takka wanni narraa hir'ate, wanni narraa bade hin jirtu. Alhamdulillah. Fayyan qaba, nagaan qaba, ilmaan kiyyaa wajjin nagaa natti haa ta'u. Abrahaam yoo feete ol fuudhii deddeemin an jibbeetin jiraahuu siifi isallee uff akka udaanitti natti ajooytan isin lachuu argaa teessan. Sillee argaa hin danda'u, isallee argaa hin danda'u, kalaas. Fudhadhu ol fuudhi dugdarra kaadhu deddeemin Abrahaam yoo feete. Natti dhaaddattee daa'inuu ammaan tana ilmoo garaa keessaa isaa anti gara. Maraattee jirtaa ati, maraatte maraatte, duraanuu maraattu, waccuu keessa maraatte duraan, amma gana waccuu darbitaa. Maraatte, waccuu darbuu deemtate sin maraachette. Maaltu na maraacha? Maaltu narraa badee? Mee waa takka mee maaltu narraa hir'ate? Fayyaan qaba, alhamdulillaan. Abte ofii garuu waan biraatu si maraache moo Abraahimumaaf maraatte? Yoo Abraahimii maraatte sii dhiise wargadhu mee. Siif isallee argaa hin danda'u, ganaa isallee jibbeetin jira. Quufetin jira isallee. Sii quufetin jira asii dhufu garuu afaan hin babbanin miidiyaarra deemte. Jaalannaan akkattuu si fuudha. Jaalannaan yoo ilmoonis ta isaa taate, ilmoon ta isaa taanan kara akka ta'u godhu hin qabu, akka ta'ullee hin qabu, suma fuudha inninu. Garuu an argaa hin danda'u, isallee ganaa quufetin jira. Haa si fuudhu. Si dhiisetin jiraawu. Ganaa hin barbaadu. Hin fedhu, isaa arguu hin danda'u. Argaa isaatuu hin danda'u, isillee argaa hin danda'u, isallee argaa hin danda'u. Miidiyaa kanarraa afaan hin banin garuu. Dhaabbadhu taa'iif mana sitti dhufe inni si dhufee haa si fuudhu. Nikaana godhee jetteemti duraanuu na fuudhe jechuu jirta, ati isaattu hin jenne jettu hin jirre malee ati jechuu jirta. Garuu haga dhugaa taate rabbii beekaa haa gaafuma gaa ilmoon tun ta isaa taate, ilmoon gad dhalattee ilmoon tun ta isaa taate dhugaadha, suma fuudha. Akka godhu hin qabu gaafa san. Ammoo ati dhaabbadhuun siin jaan. Miidiyaa irratti ol baatee viidiyoo martee afaan hin banin. Haa si fuudhu. Si dhiisetiin jira. Akkamirraa laalta si dhiise? Hin barbaadu ganaa Abraahimumaa'u argaa Abraahimillee hin danda'u ganaa. Quufetiin jira, alhamdulillah, ilmaan kiyyaa wajjin hin nagaan taa'a. Duraanuu biyyii jiru biyya namaati, namuu dalagatee jiraata, dalagatee mataa ifii danda'eef jiraachisa. Alhamdulillah, ilmaan kiyyallee nan jiraachifadha, daanaa kaadheetiin guutuudha bakki kaatan, bakka maallaqaan kaatan kaadheetiin itti dalagadhee jiraachifadha ilmaan kiyyaan. Isuma qota hulaa tiyyarra yoo ba'e innilleen akkan si godhe san hin godhu taa isallee. Ganaa isallee ijaan yoon hin argee, yoon ija tiyya duratti argamuu baate beekatee jira inninis. Bee jira moo akkam ammaa hin jiru, yoo fedhe si bira irrallee dan beeku an si birallee yoo jiraate. Fayyaa nagaa akkatti nan jamtu akkatti numaa fayyaa nagaa ililli hin jirtu mumkin si bira iransa. Wajjin kaameeraa maraaga maraa isa wajjin viidiyoo. Garuu wardaan waan taate hin qabdu, alhamdulillah, jaarsi kun kutus ka biraatti dhufa jaarsa yoo barbaaddee, garuu an jaarsallee hin barbaadu, ilmaan kiyyan guddifadha ga'e, alhamdulillah, nan qaba, sadiin dhale. Quufa naa geessi sadeen tunu, sadeenuma tana naa haa guddisu. Gaafan heeruma barbaades kun kutus huunni dhufa guutudha dhiirti. Garuu ani hin barbaadu. Har'arratti naa aakhira dhiirallee hin fedhu. Efa abbaan bilaaluu qayyaramee garagale. Namni amanan hin jiru jechuudha. Ka amanan duraanuu rabbii tokkicha. Waan rabbii tokkicha hin ta'in ilma namaa duraanuu amanuun hin taatu eda. Garuu an abbaa bilaal akkanan seene takkaa takkaa waan akkanaatis irratti argeen beeku, amata meeqa nuti wajjin ka jirru, amata 10 wajjin jirra. Efa ol fuunee amata 12 moo 13 geenye, takkaa waan akkanaa kana irratti hin agarre. Garuu eefa dhugumaan ka inumaa achi goree dhalaa namaa garaa godhee ulfeessee akkanatti iyyitu taate haa si fuudhu. Garuu isas har'a irratti naa akhira. Quufetiin jira. Nikaayoo duraan illee hidhatuu baatte hidhadhu amma. Anaa siin jee. Si dhiisetiin jiran. Uff, argaa isaan danda'u. Ganaa. Ganaa quufetiin jiran isa. Saniifuu ol baatetuma asirraa afaan hin banin. Wanni nan sii dhaamu takkittuma tara wardaa wardaa jetteetis maqaa kiyya sanan tuqin. Maqaa kiyya nan tuqin, an haadha dhiirati kabajan qabaani. Maqaa kiyya nan dhayini. Maqaa isallee hin dhayini, innilleen achumaan haa useetuma ni kaasi godhatee si wajjin taa'u malee. Wanni irratti ol baatanii waan iyyitaniif hin qabdan. Innilleen atilleen hin iyyinaa miidiyaarra. Anillee nan iyyisiisinaa iyyitanii. Egaa ogga isin dubbattan anilleen akkamittiin usee taa'a nan dubbadha jechuu anis. Yoo isin ustan ammoo anilleen useetiin taa'a. Maaltu na dubbisa? Maraattuun taane kan usee iyyuufi. Hin maraadhu garuu an. Si Abrahaam jechallee hin maraadhu. Alhamdulillah. Ilmaan babbareedaa kana wajjin horree. Ilmaa abbaa ilmaa kiyyaati isallee garuu nan kabajaa. Kalaas amma booda jaarsa fi jaartummaan teenya hin jirtu. Obboleeyyan rabbiiti namu haasi fuudhu. An wanni nan dhaammadhu Abraahimis qe'uma tana balbala qe'ee tiyya jee balbala mana kana akkanatti hin baane. Balbaluma qe'ee tana akkanatti hin baane wanni hin dhaammadhu isaafis. Duuti biraa akka hin dhufne akka ijuma tiyya duratti hin argamne. Hatta ilmaan kiyyan laalalle jettee Abrahaam atillee ilmaan kiyyan laalalle jettee qe'een tun qe'ee tiyya jettee ammaan booda bultiin tun bultii tiyya jettee akka balbala mana kanaan hin baane. Sitti dhaammadheetiin jiraan. Wanni an sitti dhaammadhu tana sittis. Miciyyoon sharmuuxittiin tunis garuu akka ol baatee maqaa kiyya. Wardaan akkana jettee akka maqaa kiyya nan dhooyne. Adi an ishii dhiiseetiin jira Abrahaam. Hin fedhu Abrahaam maa argaa Abrahaam hin danda'u ganaa ishii fi Abrahaam illee. Abrahaam illee funyaan naa bahu. Hin fedhu. Hin fedhu isallee. Garuu ilmaan kiyya naa itti dhodhoo ilmaan kiyya nan guddifadha. Ilmaan kiyya illee araddarratti facaasee ilmaan kiyya hiyyoomsee hin deemu. Sila akka ishiin yaada ishitti ishiin bultii tana keessa illee na ariiteet ilmaan kiyya. Araddarratti hambiftee ilmaan kiyya saree godhu. Ilmaan kiyya eenyu biratti dhiisati mee eenyuma abbaa kiyyatti hin dhiifadhe mee haadha tiyyaa jiramu abbaa kiyyaa jiramu eenyu obboleeyyattii tiyyaa jiramu eenyu kiyyaatti jiraan ilmaan kiyya facaasee biraa deeman. Hanga fedhellee yoo roorrifame akka fedhellee yoon ta'e ilmaan kiyya facaasee hin deemu. Ilmaan kiyya irratti hin du'a. Ilmaan kiyyas ishiin inni yoo ishiin fuudhellee ilmaan kiyya mataa keessa hin dhoytu asii ishiin. Ilmaan kiyya yoo fedhe guureetiin galfadha. Yoo fedhe ilmaan kiyya galfadheetiin asitti deebi'aaf isaan lachuu. Garuu amma namni ilmoo qabu namni ilmaan qabu matuma qaqqabatee yoo jiraate wayya. Akka ilmaan kun gaa sareen irraa hin taane jechuuf. Ishiin wayumaa takka qabdiiree waan feete akka feete ta'uu dandeessi. An amma guyyaa takkaaf akkan ishiin asitti hidhamtee gadi hoo tanaa teessu san hidhamee bakka takka guyyaa takkaaf taa'uu hin danda'u jechuudha. Ilmaan hin qaba ilmaan kiyya kanarra. Qaatan maraadhee qaatan du'ee sila. Odoo hanga ishiin asitti taate san badala ishii taatu san na taate du'e jechuudha. Ilmaan waan hin qabuuf jecha guyyaa takkaaf ilmaan kiyya ija duraa dhabuu hin danda'u. Ilmaan kiyya guyyaa takkaaf dhabuu hin danda'u. Garuu immoo odoo isaan hin jiraanne har'a ishilleen ol baatee akkatti hin hanjamtu innillee hin hanjamu. Natti hin hanjaman silaa isaan lachuu. Isaan lachuu walumaan hin bakkatti godha malee garuu haa ta'ani ammaan tana. Ilmaan kiyya galfadheetiin yoon fedhe asitti isaanii deebi'a. Gaafa san wallaalla. Yeroo amman hangan ilmaan kiyya kunis kanas amman dhalee kunis naa guddatee naa jabaatee mataa kiyya qabee qaqqabadheetiin itti kuulii tiyyatti dalagadhee ilmaan kiyya guddifadhee bakkaan gadha. San booda walitti deebina wallaalla. Yoon Abrahaamillee jibbee san booda wallaalla naaf ishiin. Isa dhiisi. Isa tiyyaa bita isaa wal kuttee jirti kalaas. Umaa illee hin godhu abbaa ilmaaniiti. Haanuma deddeemu haanuma jiraatu. Ishii garuu wallaalla. Garuu ammaan tana yoo dhugumaan ilmoon tun ta isaa taate amanatee inni fuudhu taate illee haa fuudhu inni. Haa fuudhu garuu naaf ishiin wallaal. Ammaaf eenyuman jiraadha mataa qaqqabadhee hanga ilmaan kiyya ibidda bira naa dabroo jechuudha. Ilmaan kiyya amma makluuqa kana. Ilmaan kiyya makluuqa kana ilmaan kanarraayis kara tokko akka tokko amtuu takka isallee walitti bu'ee ishillee yookiin walitti bu'ee waa takka illee akka ilmaan kiyya kanarraallee guyyaa takkaaf illee hidhamullee hin fedhu. Saniifuu sodaattuun ta'a amma halaas. Isin sodaadhatin jira atillee isin sodaadhatin jira si dhiisatin jira Ibraahimillee. Garuu ol baatetuma iyyaan oolin wanni an sitti dhaammadhu viidiyoo martee iyyaan oolin fuudhi fuudhi Ibraahim. Ee silaa dhalaa ta'ee asee heerumu fuudhi. Zabanaa zabana akhir zabana maraatuu dhalaan maraatte keessa irra gaayi. Dhiirti dhalaan barbaaddu dhalaa dhiira barbaada. Fuudhi. Asitti heerumu innilleeni garuu an siifi isallee funyaan hin nabee jira innilleeni quufetiin jira. Haasaa dheertullee hin barbaadu. Fixadheetiin jira.